Akkam nagaa fayyaa qabdu? Oduu gammachiisa akka isan dhageessisuu barbaannaa, keessattuu uummata keenya akka biyyoota baqaa keessa jiranii fi waan akka malee gaariiti, waan gammachuu takka jechuu. Kunis maali? Mootummaan Ameerikaa uummata koolugaltummaan, baqattummaan biyyoota ambaa keessa jiran, biyya fedhan keessa jiraatanii mandate UNHCR, United Nations ka qaban, akka namni sponsor ta'uufii danda'u, namni sponsor akka ta'uufii danda'u irratti ibsa baasee jira. Carraa guddaa, keessattiyyuu namoota biyyoota Ameerikaa keessa jiran, namoota koolugaltummaan, baqattummaan biyyoota addunyaa keessa jiran, biyya fedhan keessa haa jiraatanii, galmee UN jalatti yoo isaan jiraatanii mandate qabaatanii sponsor ta'uufii danda'an jechuudha. Akka ta'uufii danda'anii mootummaan Ameerikaa ibsa dabarsee jira. Carraa akka hedduu gaariiti. Kana uummanni keenya hedduu itti gargaaramuu danda'a. Hedduu uummati keenya illee wal bira dhaatee irratti wal gargaaruu danda'a jechuudha. Wanni akka groupaatitti, akka dhaabbata tahee, akka dhaabbataatitti godhuufii dandeetta. Dabree ammallee akka dhuunfaatitti illee nama muraasa illee godhuufii dandeetta. Mallaquma diqqaa callaa deposit lafa keettaa, achiin boodatti namoota sanii sponsor taatee fi gara Ameerikaatti akka isaan dhufanii godhuufii dandeetta jechuudha, haala mijeessuufii dandeetta jechuudha. Namoonni biyyoota baqaa keessa turan haala kan hedduu ni beekanii. Duri UN mandate sii kennitee resettlementii biyyoota biraa si dabarsuu fi biyyoota addunyaa si gaafatte jechuudha. Biyyoota addunyaa si kadhate jechuudha, resettlementii si guuchisuu fi. Bakka resettlementii si guuchiftu kanatti yoo namni sponsor ta'e jiraate, wannummaan namni waggaa meeqa taa'ee achitti, waggaa 10, waggaa 10 wayi taa'ee resettlementii qofaaf eeggatuuf hin jirtu, namuma sponsor sii ta'e san faana si dabarsan jechuudha. Kun fira qofa osoo hin ta'in namoota feeteefii ta'uu dandeetta jechuudha. Fira taate moo ta'uu baattes, nama kanaa sponsor ta'a jennaan, ragaalee inni itti galmeen UN hin qabu san harkaa qabu san qabattee, san walii wal qabattee, biyya inni jiru, magaalaa inni jirutti galchitaa fi warra UNHCR irraa galchita. Warra UNHCR nama san contact godhanii qunnamanii akkasitti haala laafessanii fi yoo Rabbi godhee fi Rabbi dabarsee hiree biyya sadaffaa argachuu danda'a jechuudha. Kuni Ameerikaan duraan qabaachaa hin turre. Sponsor namni akkanuma ka'ee namaa ta'u qabaachaa hin turre. Kun Kanadaa fi Austraaliyaatti qabaachaa ture jechuudha. Bifuma saniin kulleen akka bifa saniiti irra ammoo namoonni hedduyyuu akka amma Ameerikaan hayyamtu kun akka gaarii tahe namoonni keessa beeku himaa jiranii. Ameerikaan kan dur isin qabaachaa turte sponsor firri walii fidu. Sponsorri egaa 2008 2008 as dhiiga gara dhiiga yookaan DNA ilaalutti egaa deebi'amee dhaabatee ture. Namni marayyuu, namni biyyoota alaan keessa jirtan marama beektan, achiin booda akka viizaa ta'ee hireen akka qal'atteetti haftee ta'een beektanii. Viizaan ammoo haadha fi abbaa fi ilma, jaarsaaf jaartii qofaan wal fidachuu danda'a. Amma akka haaraatitti bantee jirti Ameerikaanii sponsor firaa osoo hin ta'in. Firaa kunillee namoonni tokko tokko ji'a 6n booda banamuun dhaban, ji'a 7n booda banamuun dhaban jira. Ka sponsorri firaa ka akka dura Ameerikaan ittiin nama fudhachaa ni turte, kan namni ammoo ittiin nama fira firaatiin galchee akkasii fudhatanii ture sulleen ji'a 6, ji'a 7n booda banamuun dhabu namoota jedhu jira. Ammatti ka amma ammoo jiru akka guru, akka jaarmahaatitti garee taates, nama dhuunfaatis taate, nama dhuunfalleen nama lama sadiin akkasii walitti dabalamtee gurmuu walii taate fi irra guddaa ammoo akka organization dhaabbatatti nama barbaaddee sponsor godhuufii dandeessu. Namni kun fira kee ta'uu hin qabu. Akkuma reef jenne, biyyoota hunda, biyyoota baqaa, baqataa ta'uu qaba. Namni kun biyyoota baqatee keessa jiraatu, dhiifama, biyyoota baqatee keessa jiraachuu ta'uu qaba. Koolugaltummaan biyya kee jiru santi, biyya Keenyaa jiraate, Jibuutii jiraate, Soomalee jiraate, Ugaanda, bakka fedhe yoo jiraatuti. Koolugaltummaan jiraachuu, ragaan baqatummaa isaa United Nation jalatti beekamuun callaa wanni barbaachisu haala kana jira. Haalli kun yoo lafa ga'uuf deemu jira ibsa mootummaan kenne. Namoonni akkasitti, namni biyya baqaa kee jirtan, yoo odeeffannoo akkanaa kana dhageettan, akka itti nama namuu nama beektanii sponsor naataa jettanii akka ijjattan, keessattuu warri biyya baqaa keessa jirtanii, namaan sponsor naataa jettanii akka namatti iyyannoo dhiyeeffatan, akka nama gaafattan, nama beektan barbaadaa gaafadha. Namni keenyasis, namni Oromootis, namni sabni nama Biyya baqaa keessa beektan akka sponsor taatanii fi biyya san keessa haga dandeettanitti wal gargaartanii akka baaftaniif dhaamsa keenya asumaan dabarfachuu barbaanne. Wanni nuti yaada kanallee dabarsineef namni hin dhageenye fa'a akkuma dhaga'uuf jechumaaf akka irraa faayideffatu, akka wal gargaarani kan akka information kun saba keenya hunda ga'uuf yaada kan dabarsine. Galatooma. Warri dhageeffattan share share godhaa, waliin gaha, wal dhaqqabsiisa. Akkasitti akka namni marayyuu odeeffannoo kan argatu barbaanna. Galatooma, ulfaadha.